Yooyyaa harka fuunee hordoftoonni YouTube koo akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kodha galata rabbii hundumti keessaniyyuu warri maatii naa taatan ulfaadhaa galatoomaa warroonni maatiin ta'an immoo maatii ta'aa na jajjabeessaa gorreetuu bi jajjabeessaa jechuun jaalladha har'a akkuma mata duree irratti argitanii Saayidoo fi Sumayyaa qabadheen ofeen jira jechuudha dhugaa rabbii jechuudha ilmoonni gaafa akka kanatti gaddee gaafa akka kana ta'u ani hin danda'u namni kamiyyuu akka gadduun barbaadu ani karaa kootiin jechuudha Saayidoon immoo gaafa akka kanatti gaddee akka kanatti bifa buusee taa'u nama azansisa maaliif fakkeenyaaf haninni abee jiru nam tokko nam lama miti haadha manaa isaa kabajamtuu fi ijoollee isaa akka ija isaatti kan ilaaluudha kanii irraa fagaatee jiru amma jechuudha so ijoolleen immoo beektu namni ijoollee qabu nama hubata jechuudha kanaaf ijoolleen birriidhaan hin bitamtu kennaa rabbiidha kennaa waaqaadha kanaaf inni ulfaata jechuudha so Sumayyaan lafa jirtu utuu Saayidootti himtee Saayidoonis immoo dhiifama si gaafachuuf barbaadaa jira waan ta'eef please bakka dhiifama godhiifi nuyillee bakka isaa buune dhiifama siin jenna dhiifama godhiifiti jireenya keessaa waliin jiraadhaa itti fufaa akka durii keessanii jechuudha dhugaa rabbii amma Sumayyaanis lapheedhaan ni jaallatti nama kana garuu immoo aariidha nuyi shamarroonni xiqqoo ishee jira miti bakka aarii qabna malee nama jaallannu gadi gadhiisuun barbaannu mistiraan baasaa sumarraan jechuudha kanaafi Sumayyaa keenya dhiifama godhiifi araaramaa nageenya buusaa dhugaa rabbii ijoollee keessan iddoo tokkotti guddifadhaa ijoolleen abbaa fi haadha gidduutti gaafa guddattu aadaa ishee kabajee namaafillee safuulaatti guddatti sanaaf akka kootitu ijoollee keessan tokko taatanii iddoo tokkotti guddifattanii baay'ee natti tola dhugaa rabbii baay'ee jechuudha dhiifamatu gooteefi bakka namadha namni dogoggorri Saayidoon hojjete yoo jiraate dogoggora ayyuudhaan jilbeeffatee natti heerumtaa jedhe sana qofaadha dogoggorri isaa bakka dogoggora kana dogoggoree kanammoo bakka dhiifamatu gooteefi dhugaa rabbii namni kamiyyuu viidiyoo baati dhiifama go'iifi jedha akka daddaa Saayidoo jechuudha dhugaa rabbii nama baay'ee na asansiisee mucaan kun jechuudha utuu bira jiraanne utuu namaa danda'ame walitti araarsine dhugaa rabbii namatti tola jechuudha so namni kamiyyuu dhugaa rabbii Sumayyaan akka itti araaramtu kadhadhaa fi viidiyoo hojjedhaa siniin jenna egaa Sumayyaa keenya giifti duree Saayidoo dhiifama godhii fi iddoo duriitti deebi'aa siniin jenna ayyuu keenya immoo jechuudha ayyuun immoo amala amma qabduun ayyuun nama faana jiraachuuf inni ulfaata mucaan kun xiqqoo ishee baay'ee na ajansiisti jechuudha dhugaa rabbii taragaagga'i ayyuu bakka nama sanattis harka kee ol utaaltee hirrukutiin amma hin gadda mucaa wabii jamu akkatti daddarbachaa turte argaa turre viidiyoo sana jechuudha so hin barbaachisu waan akkasii ayyuu taragaagga'i bakka dubartii ragaa jettee ta'e dubartiin gaafa ragaa jettee of kabajjee teessu iddoo guddaa qabdi dhugaa rabbii kabaja guddaa qabdi kanaaf ayyuu atillee taragaagga'i namaaf kabajalaa nama jaalladhu kabajini jechuun namaaf kabajni ni mala dhugaa rabbii hangafa keenya erga ta'ee nama sana kabajuu qabna kabajuu yeroon isiniin jiru immoo namni sun utuu nutti balleessu nuti dirqama isaa gugguufnee isa kabajuu qabnaa miti garuu nama dogoggore sana dogoggora kana jennee gorsine irraa deebisuu ni dandeenya jechuudha so kanaaf ayyuunis immoo xiqqoo isheetu onneen kee baay'ee ho'ituudha waan ta'eef utuu tasgabboofteen jedha viidiyoo ani qabadhee dhufeerraa kana fakkaata yeroo biraa immoo waan biraan fataaffataa oftaa jechuudha kana fakkaataa dhugaa rabbii jechuudha rabbii tokko isinaa go'u rabbii walitti isinaa araarsu dhugaa waaqayyo gaa'ela keessan iddoo tokkotti isiniif deebisu Saayidoo fi Sumee jechuudha dhugaa rabbii ani kanan isinii kadhadhu waaqayyo tokko isinaa go'u deebisee dhugaa rabbii rakkoo gidduu keessaniif furmaata rabbii haa kennu jedha isin immoo rabbii gaditti taa'aati
Sumayyaa bakka hin hokkatiin abbaa manaa keetti mul'adhuutii taa'aatii mee waliin mari'adhaa wanta ta'e. Wanti ta'e kun ikkoo furmaatanii argatatu teessanii mari'attanii. Yeroo baay'ee namni kanii tidhaariin isaa diigamu maaliifidha beektu? Namni keenya taa'ee waliin mari'achuurraa halaala taa'ee dhagaa walitti guuruu jaallata. Dhugaa rabbi isinitti hima. Kanaafi gaa'illi immoo halaala dhaabbattee jecha walitti darbachuu utuu hin taane teessee iddoo tokko mana kee keessa iddoo tokko teessee yoo waliin mari'atte gaa'illi sun kan bareedaa ta'u jechuudha. Yaanni namichaas yooyin immoo yaanni ishees namichaaf kan galu yoo taa'anii mari'atanidha. Isa dhugaadha. Kanaafi rabbi tokko sinaa godhu. Isiniin jennaa baay'ee isin jaalannaa isin kabajnaa. Oromoo koo laayikii godhaa, sabskiraayibii naa godhaa, galatomaa.